Ina kalennaan gaafa nyaata seene lafa akkana lafee qabee ta'an duuba inshaallah ustaazni hon ustaaza. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya qaalii fi gaggaarii afaan tala viidiyoo ajaa'ibaa, viidiyoo akkaan nama boorsitu aboo qabannee dhiyaannee jirra inshaallah. Hanga dhumaan nu faana turaa isin jenna. Yallaa, mee viidiyoo ilaallee olii haa deemnu inshaallah. Shah jedhe shaa shaa shaa. Shah jedhe shaa shaa shaa. Gartanii laa? Qomee. Fah jedhe shaa shaa. Shuhada laal akkana lafee qabee ta'an duuba inshaallah ustaazni hon ustaaza. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Aboo ni mogoltee ni mogolee gartanii akkana mogole la laa ilaaha hayyamee mee madde haa hojii laalu. Shaa. Fah jedhe faa faa faa. Arra guyyaani. Yoo kiyyaati arraan tan shawwaala, garuu guyyaa iidaa waraabbachuun kalee waraabee na fakkaata, hin beekne garuu inshaallah. Idaa jedhi shaa shaa. Guyyaa bashannana nu kannee rabbuuna halal nyaannee dhuyna. Gartanii in akala ennaan gaafa nyaata seene lafa walin maree kaasa jeeni hadiisni san hin fakkaatu gaa. Hayyee malee nu ulfaatu ture inshaallah. Zikrii rabbii goona galata galfanna. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Nyaataa fi fuulli dhoo isaan qabu ja'an. Akkasuma ja'an malee no, alhayaa'u shu'batun min al-iimaan jedhan. Qaanfachuun waa saalfachuun iimaan irraa jedhan. Miidiyaa irratti akka nyaata baasuun kun maaliif barbaachisa? Gammachuu. Fincaanuuf yaana, akkanarra fincaanuuf yaana jedhanii yoo waraabuu baatan rabbiin waa sattaru wallahi wallahi. Mee mallee nu mala langal waan faana tura. Ibsanna galata galfanna. Akkasitti irraa mogole gartanii baarakallaa. Gammachuu ibsanna. An kan naan galle miidiyaarra maaltu nyaata fiduun barbaachisa? Maaliif nyaata fiduun barbaachisa? Hayya obboleeyyan kiyya qaalii qaqqaalii, maaliif barbaachisa? Ni barbaachisa? Hin barbaachisu. Akka kiyya garuu maaliif jennaan nyaata mana ni jiraa mire? Sa warri nu cinqe nama lama. Takkaffaa warra jaartii fi asirra dhuggatu takka. Lammaffaa nama nyaata asirratti albehee laffa godhu gartee. Sa hayyamee ammaa hin garu maal laalamee obsaame ammaas. Guyyaa bashannana nu kannee rabbuuna halal nyaannee dhuyna zikrii rabbii goona galata galfanna gammachuu ibsanna gammachuu ibsanna gammachuu ibsanna. Kaameraa kaameraatu bitaa fakkeessu malee bitaa nyaatu jira illee seenaadha. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Mee jedhe shaa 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 shah jedhe shaa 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 shah jedhe shaa shaa. Takka hawaaree jechaan warri komantii fataa nama godhan ni beektanii mire yalla gama komantii. Ee miskiina wallahi komantiin number one irra dhufte kun akkana jetti. Gowwaa horii, maal kun safuun beektu isin yaa darasaa jennaan, aboo maal taate hinaafaa, maal si hinaafsifne moo, koottuti nyaadhuu dubbii dhiisii waree jeen. Dhuga baana gurbaan kun dhuga baana, garuu hinaaffaan darbannaa keessa jirti. Darasaan hin nyaattu boo, yeroo nama gorsa akkana jedhiin hin gorsa wallahi. Sah, dhugaa keetii. Hayyame ammas maashaa Allah jedhe Imaamu Shaafiin annasihatu akkas godhee jedhe. Hayyame biroo maali sawwaa shawwaalatti hin hiine sitti bari'e moo jennaan, akka amata guutuu hin hisaabamtu hin feetu jennaan, barreeffamni kee hin dubbifamu dideetiin firraa dhiisee akkam jeen duuba hoo reebanii ni dubbifamu, hoo ni dubbifamu wallaahi wallaahi. Hayyee afaan irraa if xaragi lodhu. Laa ilaaha illallah. Komantii tanaan naatee boo afaan raabxara gijee loon kolkolo hayyee malee egaa arrata addaati jira egaa ee miskiina wallaa hayyee. Tammee garuu matuma keetti nyaatte moo nama hojii shuwaaza tanii arreebu isin jiru tanii arreebu isin jiru laa gartanii hayyee yalla ammas. Nuwaasa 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 fataan na boharree jechaana komantiin hanganuma gana dhufan gaa inshaallah gana dhufanii meeqa rippilaa isaan ilaalla qofa inshaallah inni aboo kophaa tiyyaan nyaadhe akkam jedhe, dhugaa rabbii ergaan fixeen si yaadadhe. Maal nama yaadatta obboleessoo, mogolu jirta laa ilaaha illallah. Hayyee barreeffamni hin dubbifamnaan ni hin beeyne egaa. Akkana kun inshaallah banii aadam takkanaati yoo rabbi jee yaada keessa ismee komanti jala kaa'adha. Kun akkana darbatan gabbatan jennee akka darbachaa jirraa. Khalaas bakka maal rakkoo bettanitti darbatan gabbatan micciirratan bifa jijjiirratan akkas inshaallah dhiifama hojii dhiifama guddaa. Warri jaartii teessan as fiddanii asirra dhungattan taakka. Lammaffaa warri gartee gaaboo laal nyaata as baatanii akkatti safuu eeggadha jechuun barbaada. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo ammaas nama kanaatis ta'e nama nashiidaa dibbee irra dalagu hedduu jirame komantii irra meeshin naa godhaatti dheena abbaa fedhe inshallah takkasiiti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.